Isayyuu odeessitaa? Maazariifaatiin maal jettee dhufte? Hiriyyaa koo dhukkubnaanii mana isheen jiraan jedheen. Ayisii, ati araadaa mana. Eekaa sirriitti malee. Baratti harmee ofii guyyoomsanii araadaa jedhaman irra geenye ka. Ayii. Akka deebitee hin galle sitti himteetta miti. Een qofaa ishee dhaara ishee dhukkubsachiisaan bulaan jedheen. Ayisii, qaxalee madhaamati dhugaa. Cheers. Cheers. Qaxale sobii ija jidhaqee aduu jedhan. Amman deemee siree qabee dhufa sana booda halkan eebbifamaa qabaanna. Asumatti na eegi. Tole. Kan shaaworii qabu immoo nuu godhi. Taa'u. Nama qaba. Beeka akka inni nama qabu ani kanan jedhu harmee ofii goyoomsuun erga yoomii araadummaa ta'e. Na beektamoo waa'ee koo maaltu si gashe? Sin beeku garuu gaaffii tokkon qaba. Galgala kanatu tas jirtu harmeen kee osoo waa ta'anii maal goota? Dhugaayuu silaa maalin godhaa? Argitee dhiphina isaa gammachuu har'aaf jettee bara kee guutuu gaabbuu dandeessa. Rabbiif jedhii waan har'a dhageessi nama tokkotti hin himini. Sin beeku mani osoon odeessayyuu kan na amanu hin jiru. Ati garuu jireenya kee keessa namoota dhufaniin turuuf hin deemu isaanii hin beekneef jettee maatii kee hin gowwoomsin. Amma gali. Obboleessoo mucaas teessoo argiteettaa garam deemte? Harmee isheen se'a dubartii guddoo tokko fuudhanii sokke. Nan nyaatame. Shit shit. Maal ta'an fudhee deemee ishee faana qabeera ta'e. Dhuftee waan si qophaa'e hin beektu. Welcome jedheera. Latii koo nan dhufe uffata koo fidadhee. Noori. Maal siin jedhan maatiin kee yogguuti nan deemattiin jettu? Harmeen koo hin deemin jettee na kadhatte. Abbaan koo garuu yoo ati deemtee dhala koo miti naan jedhe. Garummoo dhimma isaaniiti. Ati garuu na jaallatta. Haadha keef abbaa kee dhiistee anaan filatte. Eekaa sirra eenyuyyuu naaf hin caalu. Yes hin dandeessa Lati. Yes! Maa inni latii koo? Eenyu akkan ta'e beektaa? Eeyyee kalatii koo dhaga. Eeyyee inni ati beektu allatiidha. Garuu inni ati hin beekne immoo arroo biraadha. Amma aarii koo baadheera. Anattis maatii keettis hin haftu. Nagaatti. Maa inni maal jechaa jirtaayyuu? Bara kutaa 7 barattu mee nama Rooberaa jedhamu yaadadhu. Yaadi kaa. Na yaadatte miti? Waan na gootes achumaan yaadadhu kaa. Hiriyyoota kee wajjin walii galtee mana barumsaa guutuu natti kofalchiistee maatii koo salphistee dubbadhu kaa. Ani immoo abdii sobaa sii kenneen si salpise. Inni darbeera amma sin jaalladha amma jaallatta miti? An sin jaalladhu haaloo koo ba'uufin sitti siqadhee haaloo koos immoo baadheera nagaatti. Si fudheen badaa maatii kee dhiisii kottu jettee mana na baastee isa deemuuf. Boorsaa fiddee dhufte fudhuu sokki. Akkamitti akka maatii koo salphisee manaa ba'e beektaa? Amma maal jedheen itti deebi'a? Akkamittiin akkas goota nun nama guddaa miti? Ati sammuu daa'imummaadhaan anaaf maatii koo salphiste. Ani immoo sammuu dargaggummaadhaan. Kana garaagarummaan keenya. Lati guutummaa sitti hin fakkaatin hammeenya hammeenyaan deebisuun eenyumaafuu salphaadha. Eeyyee kaa namni waan facaase hammachuun isaa nafu. Eessa jirta har'ammoo? As jirta har'ammoo? Maakii koo. Dhalisechi dhugaatii kana dhiisee naan deddeemteet? Dhiifama bareedduu koo. Dhiifamni kee maallaa godhan maatiin koo hiriyoonni koo duddoota see argani maallaan jedhu naan. Akka ani dhugaatii dhiisu kan barbaadde jecha namaaf jetteedha moo anaaf jetteedha ati? Oduu biraa dhiisi maallaan jedhu si jecha haaraam. Waan fedhe naa jedhan ka ati na hubattee nan dhaga'ama. Namni maallaan jedha beektaa bakkeedha. Jaalalleen ishee alkoolii dhugaa hin machaa hafuurri isaallee gaafa namni isa dubbisu ofitti nama hin butu naan jedha. Ati jecha namaa moo fayyaa koof dhiphattee? Isayyuu nu odeessitaa? Ati iyyuu fayyaa keef yaadni as yaadamoo isa namni maqaa koo balleessuudha malee. Akkasii ka'ii deemi kabajaan. Dhugaamoo? Maaki, ani nama naaf yaadu malee nama yaada namaaf na dhiphisu hin barbaadu. Sin barbaadu naan jechaa jirtaa ree ammatti? Ani dhugaatii kana dhiisuun koo nafu. Gaafa ani dhiisus garuu namni haasaa isaan dhiisu. Atis immoo haasaa isaanii fiddee mataa na dhukkubsuu hin dhiistu. Kanaafuu Kanaafuu ammuma ka'ii deemi. hin gaabbita garuu. Abbaa gaabbu yeroo isaan murteessa. Naa dabali mee. Hojii maal eegalteeti? Taa'imee? Maalin ta'a? Buna nagaduu jalqabdin isaan jedhan dhugumadha? Eeyyee. Maal ta'a maal? Dhugaa moo? Dhugaa maal rakkina qabaa Latiiko? Maalin sitti hir'ise inni itti gaddeebitee buna nagaduutti kaatu? Karaarra dhaabbattee inni itti buna nagadu maalin sitti hir'ise? Maalin siif hin godhu siin jedhe? Gaddeebi'uun maalidha kun hojii hojjechuudha hojii tuffachuun gaariidha? Maal ta'a yoon hojjedhee of danda'e? Ilaamee na hubadhu. Waayyuu natti hin hir'isneem Latiiko. Garuu immoo hojjedhee of danda'e wajjin guddanna jedheen. Guddachuu yoo barbaadde waan sirna qabu waan sirrii ta'een hojjettu reen itti lafa dargaggeessa taa'u naa teessu. Jalallee isheedha naan jedhuun boor. Ani isa tabbaa barbaade duukaa kolfaa oolte dhufee akkan si duukaa suu barbaadde. Yoo dhuguma na jaallatte hojii kana dhaabi. Dhageessetta miti? Hojii kan biraa jalqabuuf immoo qarshii isaan qabu kasan qabu ni jalqabeen kanayyuu. Nan gaafattu ree waan jalqabuu barbaaddu. Kana kanan jalqabuu yaadaa irratti nan gaafattu. Waan irratti immoo anis gargaaruu hin danda'u. Inni itti hojii fayyuma hojii hin taane inni itti jalqabdu maaliif? Sitti nima jedhee yaadaa ture maarree ibsa sitti muuf hin si waamin dursitee dhageesse malee. Lati baay'een hawwiidhaan si eegaa ture sitti tola seena jajjabeessaa laata jedhee. Sin jajjabeessa. Maalis si jajjabeessa na dhageessa miti amma. Dhuguma na faana jiraachuun barbaadde yoo ta'e hojii kana cufiite akka jalqabdetti deebi'i na bira kottu. Kan kanarraan hafe hanooyi makeen dhaga'u jettee didda taanaan hin dhufiin. Dhageessetta miti. Maal taate ija tuffatte hojjedhee jijjiiramuun barbaadam of danda'uun barbaadam Lati. Maarree gaafa of dandeessu nan dhufa rakkoo hin qabu. Hojjedhee of danda'e immoo sitti agarsiisa. Maaki. Dhiifama. Maal na goote? Gaabbeer hojii kootti. Maal hojjettee maal wanta hojjettee qabdamoo? Toleesh jecha kootti gaabbeera. Tolee bareedaadha baga gaabbite. Hin xumurreem. Maal maal tafe? Bakkee hojii keenya geessinan ilaala. Ani buna gurgura. Iddoo buna gurguran immoo lafa gaddeebi'aa dhamtiire. Sin si madaala? Sin madaalu. Kanaafiyyuu sittaaf. Maakii koo maal taatete gaafa sana bare san nama adda biraarraa dhaga'ee naaree miiraan dhufee akkasitti taasise malee ani hojii kee tuffachuu yookiin immoo hojii kee gaddeebisuu barbaadee miti. Dabalatees immoo haariin malee hojiin tuffatamu hin jiru. Tole dhiifama sii godheera. Amma hojiin kun natti guyyaa haara. Kana qofa miti kaa maakii koo. Akka kanaan duraatti akka jaalalaa wajjin jiraannu barbaada. Dabalatee immoo hojii kee irratti si cina dhaabbachuun barbaada. Dhugaa Latiiko. Hojii koos kabajjanaas na kabajjanaa wajjin jiraachuu barbaaddaa? Eeyyee sirriitti. Tole kottu kadda hojii kun sitti agarsiisa. Latii miti moo sun? Kun amma sii ba'eera. Tole, galatoomi. Latii! Yes! Maa inni maal taate? Ija koo duratti moo? Ija koo duratti moo Lati? Maal taate maaliin balleesse? Nama akkasiin fakkaatu ciraan ishee nama akkasiin fakkaattu Lati. Ishoo ishoo jagnaa koo kun anis akkasiin barbaade na milkaa'eeras. Koofni irra bakka. Eeyyee no yoona kana akkam wal godhaa jirta? Amma dhaqee akka isaan wal godhan ilaalame. Ishi bakka naa bilbil. Siin bilbila. Wanta gochaa turte argaan turre moo? Ija ishee keessaa na fufaa ture. Dhugaa Maal moo ija ishee taate? keessaa fufaa turte ija koo duratti moo? Maal taate ishee? Maal ta'a yoo si hubatte immoo? Maal na hubatte natti balleesse mucattiin jirti amma waameen ishee biratti haasofsiisa malee sirrii hin ta'u. Mucaa eenyudha? Namni jira ture moo achi? Hin agarreeni. Nam tokko iyyuu hin jiru. Deemeen haasofsiisa malee isheen akkasitti natti aarteetti. Eessa dhatte kun? Maakii! Maakii! Maal obboleessi kee garuu an irratti akkas godha? Obboleettii qaba miti maqaaf. Maaliin beekaree ani sus faana argeeti argiteetta miti akkuma dingataa agarreeni. Isa iyyuu ija ishee keessaa naaf fanaan jedha. Akkas jedhe moo dhungachaa ture natti fakkaatan an garuu dhungachaa ture wayiidha. Waan dhungachaa ture natti fakkaate. Dhuguma ta'uu danda'a. Yoona kana dhungachaa tures ta'uu danda'a. Qo'i intala akka keen obboleessa koo filaadha. Carraa kanaan tuuti gargar baate iyyuu gammachuu isaan danda'u. Obboleetti rabbii fedhi jaalalleen koo waan biraatti qabatteeti kottuu naaf hubachiisi. Maaltu nagaa sheeree? Rabbii fedhi maal taateeti naaf hubachiisi kottuuti si gargaaraan oole miti akka kootti. Jechuun durba baay'eetu jira ankoo. Maaltu si rakkise siin durboota biraan Maaltu si gasheesi? Biyya durba guute miti warra kaan hin ilaallatu. Durba guute jettaa si gargaareera miti ani kottuutti naaf himin sin jechaa jira. Jarjaraan jira. Maal jarjarta kottuutti naaf himin sin jechaa jira. Eessatti na beekta maaltu na gashee naan narraa deemi. Maal ta'ee? Ayi. Ammayyuu dhiifama naaf hin goone. Guyyaan tokko si malee dhugaa baay'ee halkan dheeraa natti ta'e. Isheen dheengaddaan jirtu moo maaliif bilbiltee halkan kee wajjin hin dabarsine? Ati ammayyuu achi jirtaayi? Ishee wajjin waayyuu hin qabnu. Karaa irratti hin arge jedhee sitti maan jira miti, maal taayuu na hubatte? Maaliin si hubadha lati? Osoo dhaabattee hammattee otoo ija keessa wallaaltanii sin argee maaliin si hubadha? Yoon si rakkisuu dhaabaadhe karaa korraa ture. Obboleetti, obboleetti, obboleetti. Takka. Dheengadda latee wajjin otoo isin dhaabattanii sin argeera jedhu. Maaltu si gashee siin waa'ee jaalallee koo? Jaalallee? Ee, jaalallee koo. Maaf karaa irraa qabdee waa'ee jaalallee koo na gaafatte ati? Jaalallee? Latii faana moo? Ammam taataniittu? Karaarra dhaabbadhee waa'ee jaalallee koo nama hundumaaf waan ibsaa deemsitu fakkaata, hojii hin dhabne. Hoo. Isa iyyuu ishee keessaan baasinaan jedhanaan. Latii siin godhu taanaani. Hello, Sifoo. Oo. Maaloo dhiisime, maakiin karaatti natti dhufte. Sayyuu ati latiif maal dhanaan jettu? Jaalallee isaadhaan jedheen ka. Dhiiga isheen danfisee lammaffaa wanta isheen bukkee dhaabbattu natti hin fakkaatu. Yes. Maakii. Hello, Maakii ko. Hello, Lati. Oko. Dhiifama sii godheera. Dhugaa? Dhugaa. Silumayyuu sitti meera manoo na hubachuu diddee malee. Dhiifama sii godheera. Boro lagarru? Ee, wal agarra, rakkina hin qabu. Haa ta'u. Akkuma mudiin itti qabatte anis mudiitti hin qabadhu taanaan. Yes. Uffee, galata kee yaa Waaqayyo. Uff. Moodeelistii keenya, amma yoomittan jilbatti kufee si kadhadhaan? Tur, karaa korraatti dhimma ariifachiisaaf hin deemaa jira. Maal iddoo ati deemtu sana soo beeka, namatti bira deemtu hin beeku seete, latiima bira deemaa jirta miti. Anuma siin wayya, lakkii. Uff, utuun tolii jedhee si faana jiraadheera ta'e naa wayya ture. Nama jaalallee waggaa meeqatu qabu naanna dhosina faana jiraa turre, utuun si wajjin ta'eera ta'e naa wayya ture. Maal maal, latii immoo latiin sirratti jaalallee moo? Isa kanallee namaan waan. Latiin akka inni baay'ee si jaallatu qofan beeka. Ani iyyuu akkasuma jechaan ture, ija kodhaan hin arge garuu. Garuu waan kanatti yaadi, waan argan hunda amanuunis sirrii miti. Taatee naannoo sanatti raawwatame adda baasuun gaarii. Sirriitti itti yaadeera. Akkuma inni akka nama na jaallatu natti siqee na miidhee, utuma isa jaalladhu gatii hojii isaa jireenya isa si waliin ittiin godhu taanaan. Tuu, ani maakii miti. Maal araaramne, amma ammaa kottu wal agaraa jennaan safara isaanii dhaqaa jira. Maal hojii marka kooni dhabeeniin oola, maal biraan darbu, ija ishee keessa waan barbaade yoo bu'e mucatti hoo. Lakki, maal taate? Murtoo kanarra maaliif ariifattee geesse? Firaachati moo? Mana bira na dabarsitee? Yaada keedha. Sin dhabasee baay'ee sodaadheen ture. Akka kanatti daftee na hubatta sin seene. Maaliif keessa deddeebitaa latii koo? Nama amma kana si hubanne sitti fakkaadhaa? Baay'een si hubadhaan, balleessaa koodhaan mootii si hubachuun qaban ture. Ati mee sababa garraamummaa koo, sababa nama deggeruu fedhe jaalallee koo dhabeen oola. Galata kee yaa Waaqayyo. Gatii garraamummaa kee Waaqa bira argattati. Hojii gaariidha, itti fufi. Jedhi, nan gala. Jedhe, bareedduu koo. Ciao. Maanoo sitti meeraam, silumayyuu araaramnee ba'a. Takkaa bilbila kee cufimee si barbaadeen ture. Geggeesseen turmee siin bilbila. Maakii biraa dhufta miti? Eeyyen, maal si gashee? Dhiifama walii gootanii dhuftanii. Dhiifama yeroo jettu nan galle. Fuula kee kana jijjiiritti na dhaggeeffadhu. Maakiin garaa isheerraa sitti hin araaramne. Wantan beeku waan hin qabuuf tasgabbiin na dhaggeeffadhu. Elaame. Maakiin maal? Namni araaramee mata akka wajjin turuu hin danda'u. Ati immoo maal naan jechuuf, akka ati ishee jaallattu waan wallaalisti fakkaate. Adda nama baasuuf maaliif akkas ta'a namni bara kanaa? Sun dheengadda akkas taati. Turmee karaa koora. Namni garuu otoo hin miidhamiin wanta baruu qabu miidhamee maaliif baruu filata? Maal jirti? Latii barbaadeen ture. Jaalallee isaa jaallateettaan miti? Maakii jaallateettaan? Latii irraa immoo maal fuutare gargar baaseerani? Carraa kanatti fayyadamtee isheedhaan jaallattu? Situ akkas godhee? Eeyyee ka. Akkamittiin obboleettii isaa taateetoo jirtu akkas gootaati? Obboleessa koof kan ta'u nama ishee caaludha jedhee gatii namaneef ka. Ahaa, kan obboleessa keef hin taane immoo anaaf akka taatu maaliif barbaaddere? Isa dhiisuu dandeessaati, sanni mirga kee. Akka Akkamittiin akkas gootaati? Latiin jaalallee koodha Maakiin jedhee hamma kana faana jiraatee baay'ee ishee jaallata. Ati maaliif gidduu galuun Hin barbaachisa? taatuufi nama taatuufi an obboleessa koof nama taatu jechuudha qopheesseera. Isheen immoo hin taatu, kanaafan gargar baata. Isa caalaa jaalallee isaa beektaa ammati. Argeera akka isheen hin taaneef, na dhiisime. Galatoom. Maal lateessatti na geessitaa? Na gadhiisi. Asuma kana dhaabbadhuutii waan hunda isaa dhaggeeffadhu. Har'a akkati dhugaa kana bartee galtu nan amana. Asuma turi. Qumaaraan keessan nyaatameera. Argitanii, warri nama gidduu deemtanii dubbii odeessitan, galgalli keessan hin bareedu. Mo'amtan. Amma atis immoo haloo kee dhiisiitii latii kee bira deemi. Tole, galatoom. Ati immoo yoo dandeesse shira xaxuu dhiisi. Kan obboleessi kee isheen jaalallee koodha jedhee filate gidduu galtee hin xaxin. Boris atis eenyutti akka baatu hin beektu waan ta'eef. Dhugaan jaalalaa immoo namatti murteessa. Yaada kee jijjiiri. Hodhu qubeelaa kee nagayeera. Lakkii Maaki, nama akka kootti si jaallatu hin argattu. Utuu anaaf dhiifama gootee numa duukaa jiraatte immoo sii wayya garuu. Xiqqoo na kadhadhu kaa. Nawaamii. Carraa koo xumuraa yaaduu ta'a. Dhiifama gaafadhu. Ma Jedhi nawaamii. Qoy. Qoy, isin gargaara. Na gadhisichi. Maal taate? Isin gargaaran jedhee. Gargaarsa kee hin barbaadu, deemi narraa. Ammuma kana na jibbiteetta jechuudha. Eeyyee, si jibbeera. Toleesh, nan deema. Hin deemin. Hin deemin lati. Nan soobii takka na kadhadhu. Hin deemisuma dhugumaa. Amma kottu dhiifama naan jedhi, bakka an araaramna. Ammuma kana na jibbiteetti jechuudha. Maal taatu man jalqaba dhiifama godhee raftee gaafa inni na gaafatu. Hin sokkee miti? Uff. Wayaana. Ka'iin deemna. Akkamitti iddoo koo baree dhiifama na gaafachuu dhufe? Dhiifama na gaafachuu dhufaara. Maal jechuudha? Si miti moo kan cheat irratti godhe? Ana malee jiraachuu hin danda'u ka. Maal jechuudha? Akkamitti yakkamaan ofiisaa dhiifama gaafata? Gaaffii koo naa deebisi kaa. Hin taa'in. Dhugaa? Maal taate Maakii? Eessa deemaa jirta? Gadi taa'i. Siiguu. Hin teessee. Maal gochuun qaban ture, taa'uun dhufe. Dhiifama na gaafachuu dhaqa. Maaliifin dhiifama si gaafadha? Kan natti balleesse sidha. Yoo ta'u akkas tol barsiisne immoo yoon balleessis yoo balleessites kan na gaafachuu qabu sudha. Inni egaa barri isaa darbeera. Amma tuun ija keetti siin naqiin kee iddoo dhuftetti deebi'i. Ka'i kaa. Garuu maaltu si duukaa na iyyisiise? Siif hin deemuun? Nagaan turi. Atis waan hin katabamne dubbiste. Namni tokko miidhame akkamitti ofii isaatiin dhiifama gaafata? Sanuu kaleessa dheengadda si obseera yoo ta'e, har'a immoo garaa kutachuu waan danda'uuf yeroo sii kennametti hin fayyadamu. Ka'i, hin deemna amma. Miirri naannoo har'a hin jiru. Tura, amma dhufa. Garuu sanaaf siin yeroo hunda akka kanatti wal biratti nu argu waan biraatti akka hin hiikkanne. Akkati mucaa eessuma kutaa ta'e biyya guutuu beeka maal? Kan biyyaa dhiisin ni beekaa? Yeroo hundumaa dhiira duukaa citeessi. Argitee durba fidatee dhufe. Bakka nuti itti bashannanaa turre dhiira duukaa teessi. Har'a miiricha argite nan guggubaan. Maarree, atis dhiira waliin jirta. Ati obboleessa koo dhaqa. Akka jaalallee kootti fakkeessi nan aarsaan. Toliisiin sitti tola taanaan. Ee ka. Sin jaalladha ishee. Adda baasteetaa garuu ati walitti dhufeenya isaanii yoo jaalallee ishee mintee ofumaa akka ishee hin dhabne. Obboleessa ishee tokko kanatti yeroo hundumaa duukaa naanna'aare. Na dhungadhume amma aartuuti. Tole. Silkii hojii kaaseen dhufa. Tole, asumatti si eega. Tole. Hello. Nan dhufa, amni dhimma ta'e qabadheen. Ahaa, ani si jaallata seen durayyuu obsaafii ture malee erga inni si guggubuuf karoora baafate immoo anis dhaqeen guggubaan. Eenyu dhaqi? Maal fuuta jaalalleewwan wal jaallatan gidduuti? Ati iyyuu maal fuuta jaalalleewwan wal jaallatan gidduudhaati? Maaf jaalala isaanii gidduu galtee jeeqxaan? Yeroo jettu. Si mitii kan yeroo hundumaa iddoo isaatti bashannanan jaalallee isaa fidatee dhufee kan dhaabbatu. An obboleessa isheeti. Akkas taanaan ani immoo asitti waan tokko iyyuu hin qabu. Isa si yeroo hundumaas dhaabbattanii isa isheenis aarsituuf jedhee har'a naaf aarsiin jedhee na fidatee dhufe. Dubbiin kun rakkoo wal hubannaati jechuudha. Eenyu ani shi bukkee naqaati immoo isa bukkee dhaqi bakka. Ayyee deematis. Dhufee isin hojjedheen deebi'a, rakkoon qabu. Rakkinni tokko hin jiru. Maal dhabde abbee? Ani obboleessa isheedha. An bara akkasitti nu banneef. Akkas dhagaa. Jaalala keessatti xiiqiin hin barbaachisu. Gorsanii wal sirreeffachuu wayya. Wal biraa bareeddummoo. Gooftaan jaalalaa unuu lamaaniin jaarsummaa isiniif erge. Kottu hin deemina. Obboleessa gaarii qabda. Obsi, akkan baay'ee si jalaa ture beeka, garuu amma qarshicha argeera. Kottuuti fudhadhu. Haa ta'u. Latii koo. Maal taate ree ati, fuulli kee hoo sirrii miti? Lakkiin kiraayii manaatu nurra ga'e. An immoo waa tokko iyyuu hin qabu. Isheen immoo qabdi. An immoo nan dhabe. Ah, walitti buuftanii jiraattu dammas. Ee ka walakkaa walakkaa kaffalla mitiire. Si kennuu ni qaba. Qabdaa? Siin deebisa, gidduu kana naa ergu. Rakkina hin qabu. Si rakkisu miti? Ee, kaffali. Utuun siin qabu ta'e garuu maaluman ta'a? Deemi kaffaliif iti yoosuma. Dhaqii kaffaliif. Naa jiraadhu Atis immoo. naa jiraadhu. Aa. Eessaa fideen kaffala malikii kana? Amma maalin jedha obsiidhaanii? Uffii. Quufaa kan qarshii konarraa fudhattu irratti bilbila narraan kaastu kaati. Yaa, akkas miti. Akkas miti mitiin taphattabiin amma qarshii konaa kennan deema. Sii qopheesseen ture. Garuu amma maakiiti qarshii mana kiraayii dhabdeennaan nama kenneefi. Nan deebisaaf bakka. Kiraayii manaa qarshii koo baastee kaffaltaa reetu, waa'ee jaalallee kee, waa'ee maakii kee maaltu na ilaallata naan. Amma sana dhiisiiti qarshii konaa kenne. Ati guyyaa meeqa faana goyyoomsaa jirta? Amma waan an harka kootii sitti kenne, waan an firooma kee, obbolummaa kee barbaade sitti kenne. Ishi, guyyaama tokko naaf obsisiifan kenna. Maaliin siif obsa? Baatii 1, baatii 2, waggaa guutuuf jedha amanti. Waa'ee jaalallee kee anatu mana kiraayii sii kaffalaa ibsu, maalumatu na ilaallata waa'ee isheen jedheen. Siifan kennu, obsi, balleesseera bakka, dhiifama, tole. Dhiifama kee achi kaa'e, maaltu na ilaallata dhiifama kee, gatachi qarshii koon barbaada. Lati liqii isaaf deebisuuf turte anaaf naa laatte. Hee, ati immoo fudhadhu deemi. Deemi sin jedheem. Qarshii koo argannaan silaas rakkattoota akka kee biraa maalin hojjedha? Nagaan oola. Maaliif akkas goote garuu? Maalin godhare? Dhiphina keerraa numti dhiphachuu wayya jedheeni. Sin jaalladha ishee. Maakii koo, guyyaa anniversarii keenya sarraa gammachuu guddaadhaan. Akkam, nagaa kee dhamti? Eenyu jedhu? An obboleessa Maakiiti. Maakiin akka isheen baay'ee si jaallattu, akkasuma immoo akkati baay'ee ishee jaallattu nan beeka. Har'a immoo akkati waan adeeggartuun barbaade. Tole, maal si deeggaru? Waa'ee maatii keenya akka isheen sitti himteettu abdiin qaba. Eeyyee, akka takka haadhaattis abbaattis ishee guddiste natti himteetti. Kana sitti himuun ishee haasaa koo dheeraa naaf gabaabse. Akkati barnoota xumurtee eebbifamtee lafa teessus dhagaheera. Isheef har'attanii jira, akkasuma immoo atillee jirtaafi. Garuu an boru waa ta'e jennaan akkati hamma dhumaatti waliin taatu hin beeku. Otumati ishee fuutees immoo waan ati ittiin jiraachistu waan hin jirreefi. Ani immoo obboleettii koo yerootiin iddoo qabsiifachuu waan hin barbaadeef, osuma ishee jaallattuu na deeggaruuf jecha isheerraa naa fagaadhu. Nan jaalladhaani. Akkati ishee jaallattummaa tooti natti hin himiinuu sitti himeera. An amma isheetiin isa dhiisi jechuun baay'ee natti ulfaata. Ati immoo ilmoo dhiiraadha, na hubatta jedhee yaada. Adaraa kee, otoo obboleettii koo taatee hoo jedhi yaadiitii kana qofa na deeggari. Ayana, akkamittiin hin maakii dhiisee jiraadha? Latii koo. Taa'ii gad. Maayini, maal taate? Har'a waa tokkoofin si barbaade. Maal? Jireenya koo keessaa naa ba'e. Dhimma kee hin qabu gatiin ta'ee fi na dhiisi. Qoosaa jirta miti latii koo? Qoosaa akka kanaa immoo akka hin jaallanne beekta. Akka itti si yaadee dhufe maaliif akka sitti ta'a? Qoosaan jiru, deeminarraa. Hin deemu, hin deemu latii koo. Nama dhimma kee hin qabne duukaa bara kee guutuu guggubachuu barbaadde moo? Iddoo ati hin jirre gammachuun jiraachuu koo irra iddoo ati jirtu guggubachaa jiraachuu naa wayya. Haasaa akkasii narraa dhaabi, meeti kanarraa deemi. Maalin ta'ee si dhabee akkamittan jiraadha? Maakii. Oo, maal jette? Hoomaa. Nagaatti. Utuu wal jaallattu nama jaallattu irraa adda bahuun akkam ulfaata. Maal ta'eet maaf hin dhuftu, si dubbiseen deebi'an siin jedheem. Maal gochaa jirta? Waayyuu, kitaaba siin fidattee dhufaan jiretti sa'aatii meeqa karaarra na dhaabde malee waan biraa maal hojjedha jechuun dhaabachaan jira. Latiitti bilbilaan jirtu miti garuu. Mam latii eenyu, lakki lakki, maalessa? Lammaffaa latii cinatti si arginaan gaafas of eeggannoo cimaa. Maakii koo! Ahaa. In dhuftee? Bareedduu koo. Kottu zimmi. Maa inni maal taate si yaade jechaan oolle ati? Sii gurbaa. Irraan adeeme obboleettii koo irraa jennaan didde miti ati maal na goote sidha malee amma tokko filatta. Yookiin ana obboleessa kee yookiin immoo jaalallee koodha jettee isa waliin jaanjoftu kana keessaa nama tokko filadhu. Latii koo maalin godhu? Obboleessa koo akkamittan dhiisa? Obsi latii dhabee akkamittiin jiraadha? Dafii! Ariifadhu kaa! Latii maal gochuun si waamee? Wayyoo maal keessan galee har'a? Siin hima. Filachuu hin danda'u. Ani immoo filachuu nan danda'a. Ati deemi. Deemi. Kanuma jechuudha. Latii koo abbaa koo gammachiisuu dhiisee toon sin si gammachisee natti tola. Garuu immoo haadhas abbaas ta'e sana guddise akkamitti gaddisiisuu ni lati. Sin jaalladha. Kan koo dhiise nama hin jaallanne faana jiraachuun simattuu hin cimu. Nama hin jaallanne wajjin jiraachuun waan natti tolu sitti fakkaata. Garuu immoo akkamittiin abbaa koo gaddisiisu? Akkamittiin hima isaarra darbee wanta kan biraa godhu lati? Ani abbaa kee bira deemee miilla isaaniitti kufee kadhadhuuni tole naaf hin jedhani. Latii koo wanti ta'uu hin dandeenyedha. Isaan fixaniiru. Jaarsummaan ergamee xumurameera. Cidhaaf qophaa'i naan jedhe immoo abbaan koo nan muddame abbaa koo na hubadhu. Maaliin si hubadhaa maakii koo? Si malee akkamittiin hin jiraachuu danda'a? Siin ala jireenya itti baruu hin danda'u manaa dhaqu. Shaakali shaakalaa wanta hin baramne hin jiruuti. Siin jaalladha ishii. Lateet garuu baay'ee mana sobdaam nan jaallattu mati. Maaliif? Otoo na jaallatte ta'e guyyaa anvarsarii keenya irraanfattee as dhuftee hin teessu turte. Naa kabaja turte otoo na jaallatte ta'eeti. Har'a guyyaa maalii akka ta'e beektaa? Garuu akkamitti yaadatta? Otoo dhimma koo qabaatteeti yaadatta. Akkan si jaalladhu beeksisuuf dirqama anvarsarii keenya kabajuun qabamu. Hundumtuu nama jaalallee isaaf sarpiraayizii godhaaf guyyaa anvarsarii isaa. Ati garuu guyyaa yaadannoo keenya irraanfattee guyyaa anvarsarii keenya irraanfattee as teessee an si gammachiisuuf jaalala koo si ibsuuf anvarsarii keenya kabajuun qabamoo naan jettati. Maaki, sin jaalladha sin jedheera taanaan sin jaalladha. Isa hiriyoonni kee si gorsan isa isaan godhan. Guyyaa dhalootaa guyyaa anvarsarii jedhee karoora peensiyoonarraa naanneetiin hin qabu ani. Kaayyoon qaba, na tumsi. Wanti salphaan salphaatti argama. Gammachuu inni kennus yeroo muraasaafi. Nama waan guddaa yaadu faana jiraattee waan xiqqoo yaadda taanaan deemi. Dhiifama. Maaliif? Amma naaf galeera. Akkas hin jettuu ree? Noori. Tole. Kanaan duran barattuudha jechaa turte miti? Amma immoo barumsa fixxeetta. Ee fixeera. Kanaafiyyuu asumaa siree qabannee waliin bullaa jechuudha. Hayi Lati. Ammayyuu achuma jirtaa? Wanta gonkumaa ta'uu hin dandeenye maaliif yaadda? Maaliif hin ta'u ree barumsa hoo xumurteetta? Barumsa fixee otoo hin taane gaafa ati na fuutun si faana bula. Akkasii nan deebi'a. Mana fincaaniin ga'ee dhufa. Hayi Lati, garaan moo natti hin jabaattu? Miira kee to'attee deebi'uufdha miti? Hello, qorichi miira namaa dadammaksu jira miti? Naa qopheessi. Galatoom. Maal ta'ee ture? Naa dabalaa jirtaayi? Sii dabalaa Kenni jira. rakkoo hin qabu. Tole. Deebi, deebi. Galatoomi. Fedha keedhaan na duukaa ciisuu didde miti. Dirqama keedhaan na duukaa bulta ammoo. Dhuftee? Dhiifama guddaa si jalaan ture mini kunoo gatii isaa keessummeessaa sii ta'eera. Yaada koos immoo kaaseera gaafuma wal fuunu waliin bulla. Oodhu amma kana dhugii na fakkaadhu. Tolee? Aan alkooliin dhugaa ifaa hin dhugamu. Na shakkite miti na macheessuuf jette rakkoo hin qabu dhugi. Maaliin si shakkaa latii koo atiyyuu isa dhiisii kana dhugime. Isa ati na affeerte nan dhugaa atis immoo isa ani si affeere dhugi. Dhugi. Maal jechuudha aan alkooliin dhugu yooman dhugeeyyuu gaafa ati na fuutun dhuga. Ani alkooliin dhuguu si faana hin bulu maal seera baay'istati maal koodhaa? Yoon alkoolii dhuge yoon si faana bule malee hin ta'uu waan isaa na dhageessa baay'een siif obse ati kanaan booddee waan tokko koyyuu miti. Akkuma galtee liqimsi akka hin daganne. Dagatteenna yeroo malee abbaa daa'imaa na goota. Ayisii ofiif jedhee yaadadha yaaddeen. Yeroo nan si waliin dabarse immoo yoomiyyuu caalaa natti tole. Nattillee baay'ee toleera. Naaf jiraadhu. Atiyyuu naaf jiraadhu. Anaan kabajaan hin jiratti qoricha fudhatte namarraa. Atis daftee galuu qabda mitiire. Ciao bakka. Tole, bye. Hin badiin. Bye. Tura amma dhuftani. Latii miti moo kun? Latii koo maal hojjetta kophaa kee karaa kanarraa? Eessaa dhufta? Maal dura isaan dhufa sa'aatii kana kilaasii dhaqa? Meerri ajandaan kee? Sifootu na jalaa irraanfatee fudhatee gale. Dhuga? Seeraan qabadhu gattaati. Maal maal? Ingaa sin ga'u sobni kun. Soba maali? An gaaffii tokkoon qaba. Kabaja koon hin jira naan jette miti ati. Ee ka maaltu irraa? Naan kabaja koon hin jira naan jetta, nama harkaa immoo qoricha ulfattisuuf qatta. Jedhee dhoksuuf hin rakkatin, argeeraanu. Kan hin jedhu osoon hin bariin hafee gaa'ela si faana dhaabbadheera ta'e, gaafa cidha keenyaa galgala deebii maalii naaf kennuuf turte? Argitee deebii hin qabdu. Nagaatti. Akka wajjin bulle gaafa dhagee akkamaara. Kan ammaa maal gaafatta? Maaliin hin aaraan hin boba'a malee. Eegaa. Waan baay'eetu itti hafe beekta miti. Beekamaa dhaga. Osoo raachi waccuu leenci bishaan dhugee galaa jedha. Eessaa ol argita reesin ganama? Si ilaallatamoo? Isaam, ati qaama mootummaati moo? Akkan qofaa koo bulatu beektu, eessa bulteeti? Ana bukkee buleeka. Ati jaalallee koodhaam. Ati immoo hiriyaa koodhaam. Jaalallee yeroo gaarii dabarsanii miti halkan keenya. Baay'ee halkan mi'aa, halkan eebbisamaa dabarsine. Dhiifama wajjin takka deemta. Tinaa isaati. Hayyee, haasa'ame. Maal gochaa jirta Maaki? Hiriyaa koo duukaa moo? Itti yaadeen godhe, si aarsuuf, dhiiga kee dhaabuuf. Adda baanee irra miti, karaa nagaa akkoo adda ba'uu hin dandeenya. Maaliif gocha kana irratti raawwatta? Otuu waliin aarsin adda ba'uun hin danda'amu jechuudha? Siniin karaa nagaatti si dhiisa. Otoon sin gubiin, otoon sin maraachiin sin dhiisu. Akka itti gubachaa jirtu fuula kee irratti argaan jira. Uffii kaa. Maaltu si kolfisa ree? Obsi kottu. Maayin. Harka keenya isa bitaan gantoota yoo ammanne, harka keenya isa mirgaan immoo hiriyoota keenya ammanna. Sii galee? Maal jechuudha obsiin aan galle? Isa aarsina jennee waliin gallee nu? Gaafati jalqaba dhuftee akka itti Latii aarsinu na mari'atte, ani immoo hiriyaa kofaan akka itti Maakii aarsinu mari'adheen dhufe. Na dhageessa miti. Nuti dhiironni jaalalleen keenya nu aarsuudhaaf dhiira kan biraa faana yoo bulte wanti nutti irratu hin jiru. Yoo baay'ate torbee tokko lama aarra. Isin garuu nu aarsuudhaaf dhiira kan biraa faana yoo bultanii wanta bara baraa hin arganne dhabdu. Akkas. Ciao aarsitu. Bye bye. Halkan gaarii. Oduu biraa dhiisam, deemtee ofirraan baasista moo hin baasistu? Maalidha? Sittiin hima jedhee sodaachaan ture. Yeroon itti yaadu garuu sitti himuun dirqama natti ta'e. Garaatti naafeera. Qoosaa akkasii dhaabi, maal taateeti? Qoosaan akkasii si jira silaa. Qoosaa miti taanaan haasaan akka kanaa maal dharee? Isa dhugaa kun jechaa jira kaa. Amma maal wayya? Maal wayyaa maal qaba kun, qarshii siin kennaa, deemi baasisi. Akkam akkam? Afaan Oromootiin kan hin dubbadhe, baasisii. Kan na keessa jiru bar horii miti, nama lubbuu qabudha. Sanuu dhiiga kee. Isa wallaale kanatti maar ta'u, kottu amma qarshii baasisii kennaa, deemi baasisi. Na gadhiisi! Kun tasumaa ta'uu hin danda'u. Fala biraa qabdaare, ana yoo ta'e yeroo ammaatti si fuudhuu hin danda'u. Ani immoo gochatti godhechaa jirtu gochuu hin danda'u. Eenyu akkasii guddisuuf hin baasisu naan jechaa jirtati? Falli biraan jiru kan kanarraan addaa. Hin jiru, yaada kootti waliin galtu taanaan si dhiisee deemuuf hin dirqama. Tasgabbaa'ii meela. Oduu biraa dhiisam, amma deemtee hin baasista moo hin baasistu? Kun tasumaa ta'uu hin danda'u. Ahaa, akkasii lammaffaa Latii beeka jettee lafa faanni koo ejjeterra akka hin geenye. Na dhageesse? Latii. Na gadhiisachi. Obboleetti, waan isin haasa'aa turtan hunda isaa dhaga'an ture, waan hin si deeggaruu danda'u jira. An bar waanuma inni jedhu baruufdha malee garaatti na dafne. Akkas taanaan deemit akka soba ta'e itti mikaa, maaliif wal dhabdure? Har'atuma dhuguma ta'eeti akkuma kanan dhiisee deema ture miti. Boru immoo rakkina kan biraa keessatti akka inni na dhiisee hin deemne maalittin beekaaf hin isatti deebi'a. Yaada keef garuu galatoomi. Ah. Garuu sirrii jette, yeroo tokko tokko namoota rakkina keenya nu faana rakkatan adda baafachuun gaariidha. Argitee, yeroo hundumaas teessi. Bakki kun bakka nuun itti jalqaba wal agarreedha. Na eegde ta'ee, yaadannoo koo yaadde ta'e, tasuma naan galle. Akkuma ati yaadannoo bakka kanaaf qabdu, isheenis yaadannoo bakka kanaaf qabdi. Kanaaf lamman keessan yaadni keessan wal bira jira. Yeroodhaan maaliif dhiifaman gaafat ture? Dhiifama naaf gooti jetteeti amma isheen. Irraanfadheeraam, sii dhiiseeraam, dhiifama sii godheera. Naaf kottu, Latii koo, ayi. Ani hin beeku malee, garuu lamman keessan waan sirriitti wal jaallattan natti fakkaata. Nan jaalladhaan, garuu immoo ishee arguun barbaadu. Yoon isheen argu ta'e immoo nan yaadaan. Yeroon ishee yaadu immoo ishee arguun qaba. Ishee arguu immoo nan sodaadha. Arras hin dhuftuu, Latii koo? Ergan si eegutti kee waggaa tokko ta'e. Waggaa tokko ta'e ergan as dhufee as dhaabbadhee ishee ilaalee deebi'utti ka'e. Bukkee dhaqee haasa'uu immoo nan sodaadheen. Na amani, kun immoo waggaa tokko guutuu yaadannoo makeef deddeebi'aa jirti. Shakkii tokko malee dhiifama siif gooti. Deemii dhiifama gaafadhu. Natti hin fakkaatu. Kottu, hin deemna. Ati deemi, mee nan deebi'a. Tole. Harka kana beekama. Foolii kana beekama. Hammannaa kana beekama. Maakii ko. Maaliif na baqattee? Waan sana hundumaa sirratti godhee akkamittiin sitti ba'a? Sii dhiiseera, maanoo. Dhugaa? Dhugaa? Yeroo hundaa bara baraan bakki kun baay'ee manatti tola. Anatti illee. Maal lakkooftu jan qabdu? Maal ilaalataan deemtu? Dhiisi, dhiisi. Deemi, ati beektee miti, nama mudata. Namni amma baay'een isaa gogaama isaa deemaara. Dhiisi, yoona waan baay'ee yaaddi ta'a. Malee asitti dhagaa yeroo xumuraaf nu naasonni adda baane. Wal dhiistanii maaftani kaa? Waanuma xiqqoo irratti wal dhabnee, isheen garuu deemte maafte. Latiin arge, Latiin arge, iddoo adda baaniitti mucaa tokko wajjin dhaabate. Si argeeraa? Innoo nan barreemaa, erga adda baanii turreera mitiire. Maaskis immoo uffadheen ture. Kee kee, gadi nu barsiisi kee. Maalis barsiisaan ni jireenya isaa jalqabeera amnaan na irraanfate. Meerri amma jaalalleen keenya isin barsiisetti? Waan xiqqoo irratti wal dhabuunis ni jira edha. Nan dagadheem, nu eegaa jirtiin, kottu meeriyyaa kun si barsiisa naan jetteetti, atis achumaan bartee galta. Hayyee. Kun nu dhufaara. Kun achi taa'aa jiru. Siifo, ati garuu nama salphaa akkamiidha? Jaalli koo duraanii jaalli kee godhattee kaati. Kottu jaalallee koo bari jettee na waamta? Isayyuu wal na barsiisaan jetta. Latiin argee dhufe gaafan siin jedhu akka nama san beekne. Akkamitti Latii jaalallee kee godhatta? Akkamitti jaalladhu hin beektu? Maaliin rakkoo jiramu? Lakki. Isa dhamu jaalalleen kee? Eenyu, maal taateeti? Maaki. Latiin isadha? Eessa turte? Akkas na jaalata namaaf deemte? Latii asiiti moo jaalalleen kee? Eekaa. Bagayyuun fidee dhufe. Jaalallee kee baruu dhufeen jaalallee koo argadhe gaa. Ayyaantu waliin gaafa deeman akkasi dhaga. Sifoo waliin jechuu keedhaa? Ofittoo koo wal fudhatanii badan kaa. Natti mikaa. Na dhiphisaa jirta, Latii, sitti himu. Maakiin dheengadda dhiira faana peensiyoonaa otoo baatuun argee ija kootiin siin jedha. Peensiyoonaa, mana ciisichaa moo? Eeyyee, Maakiin obboleessaa dhiiraa qabdi, akkasuma immoo fira qabdi jechuuf akka isheen hin qabne beeka. Lakki, maal taate isheen? Annaan kabaja koo hin jira naan jette. Maaliif nan amantu? Na eegime, ati nan amantu, nan deebi'a. Heloo, akka inni itti boba'een argine, ati fuulli isaa dur diimaadha miti, amma immoo akkatti jijjiiramee cilee fakkaate. Dhiisi, maaliif bilbiltan? Nan kooyyuu gahaa ganaan dabalaaf jedhi, waan inni irra ga'e sitti hima. Maal taatere, bakka jijjiirratte gommitee na eegde? Siin waa'ee maakii sitti kaasnaan bakka nyaatan dhiista miti ati. Dhiisa, takkan itti haala nagarre mati kan isheen naan jedhaa turte. Tuman ajjeeseef akka itti natti tolu. Inga agaa, waan hundi isaa immoo prank tureem. Tasgabbaa'ii, prank taateetta. Prank yeroottu. Sinnaa sifadhe kaa. Latii koo. Dhaabbadhu. Wanta nama kana dhagee dhugaadha. Maal? Maal? Silumayyuu anatu si amanuu balleesse. Balleessaa makoollee natti miika. Balleessaa keessatti goote natti sitti taasaa? Badi ija koo duraati amma. Badin siin jedhee. Ija koo duraa badi, obsi. Deemi ija koo duraa. Lati, Lati, Lati. Budaa ta'een oole kaa, ijoollee akkas wal jaallattu walitti naqe. Anis guyyaa tokko siin godha. Dhimma kee. Wow, surprise, kunoo dhufteetti. Dhugaa? Maakii. Ishee kanadhaa jaalalleen kee. Eeyyee kaa, mootittii onnee koo. Baay'ee bareeddi. Waggaa 6f biyya turtee keessatti bareedduu akka kana akkatti argitee hin beekne nan amana. Obsii koo. Maakishaa. Akkamati, nagaa keedhaan haa jirtaa? Nagaa kooti, galata isaasii jira. Maal wal ilaaltu ture? Eenyudha? Ahaa, waliin dubbistanii wal sin barsiisuun dhufeem waansa. Latiin jedhama. Maal taate? Maal inni beektanii mooti? Obsiin koo aduun beekuun ammatti deebitee dhuftutti sin eega. Hin kakattaa? Latiin koo aduu sin eega. Maakiin jedhama. Lati. Lati. Nagaadha miti. Hiriyyaan koo ji'a 5f yeroon biyya ormaa ture bare kunoo isa kanadha. Amma immoo obboleessa iyyuu taaneera. Jaalalleen kee immoo baay'ee bareeddi. Oo, akkam immoo ati jaalallee kee argatteetta, siiniin maakii si dhibaa. Waggaa 6 dura gaafa inni biyya kanaatti deemu jaalalleen isaa amma dhumaatti sin eega jettee ishee barbaacha biyya kana dhufeera. Amma ammaa dhiiseera. Ishee yoona jireenya adda biraa jalqabdeetti ta'uu danda'a. Anis immoo garan dhufetti on deebi'e wayya. Gaarii goote dhugaa. Waggaa amma kana nama eeguunis obsa cimaa barbaada. Obsuun iyyuu hiikkaa jaalalaa keessaa isa tokko ture misamma si baruu kootti baay'ee gammadeera. Nan deema. Anis baay'ee gammadeera. Wal agarra, Obsi. Maal la xiqqoon taphannu? Lati, na barbaacha dhuftee? Maaliif akkas jettee nati yeroo? Amma sadii simee si yaadeera moodha. Anillee. Nama na yaade hin fakkaattu. Uff. Ayisii. Latiin kunoodha. Kottu deemnee bashannana, haasaan isaan quufamu akkatti namatti tolu. Bah, kan saamu. Eenyu, kottu. Ani immoo baay'ee na dabbaraa jira mitiire. Akkam jirtu re? Jirra kunoo. Nagaadha, kaarramuu goofaree duukaa. Isa kana nun gaafatiin malee isa kana qabna. Areeda immoo isaa fidare. Adaadaa isaatti ba'ee ta'uu danda'a. Garuu immoo qoosa. Baa. Eeda immoo abjuudhaan goofaree nama goofaree qabu duukaatu adeemtu si argeen ture. Kunoo lafa bu'ee adeema. Ani nama mul'ataadha mani. Siriimti kooni nama mul'ataa mati lafa bu'ee fayyuma karaatti bade. Mul'ata cimaatu hin qabu. Eessatti immoo wal bartarre? Manuma rifeensaatti immoo wal bartan hojjechiifachuu fedhanii innis argiteetta iddoon inni natu. Waan baay'ee qabda, areeda qofa miti. Ee, maal goona, ulfeessuu dadhabne ofuma ulfooniif. Kan ammaa sirrii jette, baay'ee maqoosa. Sittaa tolu, nama akka kee faana ammaa guyyaa guyyaan osoo wal argee natti tola. Guyyaa biraa wal agarra. Rakkoon qabu akkas jedhama, akkas akkas. Asii immoo. Akkas. Akkas. Nagaan ooli mee namitti. Badina. Hin sobaa. Sobee kolfa, baay'ee gaddee jira. Maal, eessaan argitoo akka inni kolfee taphatu? Hin sobaa. Akkamittiin barteeti? Ija isaa dhaga. Iji immoo hin sobu. Ilkaan garuu sobee kolfuu danda'a. Garuu ta'uu mala, baay'een keenya keessa keenyatti gubataa baanne ilkaaniin of goyoomsina. Ayilatii. Deemnu. Si dhukkube moo maal, anatu nageessi fayyaa jiru? Maaki, qoricha baatti qo'ame siin bilbila. Qoricha maalii bittee deemaa jirti? Maal na jalaa taate ta'a? Gadhiisimee, qoricha maaliiti? Maalla kun mucaa eenyu ajjeesuuf qoricha lafa baasu bittee adeemta? Na dhaggeeffadhu mee, Latii koo, si hubachiisa. Maal na hubachiista? Latii. Na gadhiisi, wanti si gashu hin jiru si. Ifa manaa godhee. Achi jedhi, ati garuu garjabeettee akkamidha lubbuu daa'imaatti kan murteessitu? Maal jedhe akka Latii harkaa qarshii kana fidee dhufe beektaa? Akkan sirraa ulfa baasisuuf harkaa fuudheetoo dhageetii hudhiin ajjeesa la. Eenyuun qabaree, maakii koo? Si malee nama tokko akka hin qabne beektaa miti? Callisaa, amma isa arga xumurree taasifna. Cubbuu kana garuu Waaqayyo nuuf haa dhiisu. Ka'e, amma hin deemna. Ahaa, siif bitte jechuudhaayi. Ee. Qarshii isaa immoo isaa fidde. Maakiitu sirkaa fuudhee naa fide. Dhiifama, deemuuf jechaan jira, herrega naa cufi. Tole. Eessan kaa'ee? Wayyoo, wayyoo, nan salphadheerra. Takkaa si waamu, deebiin si waamu. Ahaa, deemuuf eessaa naa fiddan, margeen kee miti, asuma taa'een seeka. Uff, maal naa wayyama, maalin godhaa? Waan hin jirre eessaa dhalataa, har'a akkumatti taatuun ilaala. Wayyoo, yaa qalbii koo kana. Kun. Nama hojii hin qabne na goote. Anas ta'in ishee eegaa oolamuun ariifachaan jira. Maal dhabeettaa? Ilaa, irraanfadhee buffee irratti irraanfadheen kaa'ee dhiiseen bee, irraanfadhee jarjaraan bee dhugaa. Waan akkas akkasiin hin laallatu naan. Maaltu na dhibeen? Beekam, dhugaa naa gala, garuu irraanfadheen beem dhugaa malee beekaa miti. Sababuma tokkoon barbaaduun mana namaatti hojjechaan jira, sanummoo siin si eeguuf daqiiqaa meeqan taa'e. Kunoo amma isatti bilbila kiyya qabadhu. Manni kun manatti bilbila daldalan otoo hin taane manatti nyaataaf dhugaatiin daldalamudha. Amman qarshicha si fidutti dhaam galeen si fida. Ani qarshii kaashiin barbaada. Sababa akkas akkasii dhaabame isin namarraa eessatti wal beekna naafati? Herregni ishee na biradha. Maaliif hanga kana wal iyyisiistu? Namni waan baay'ee yaada, in dhaba, in argata, in irraanfata. Isheenis in irraanfatte miti. Hanga kanatti iyyuu hin qabdu. Atis boor bakkee deemtu hin beektu gatii ta'eef. Atis immoo osoo manaan bahin boorsaa kee ilaallachuu shaakali. Galatoomi. Rakkoo hin qabu. Qarshii meeqadha? Lati akkan deemne beekta miti, si dhabee akkan jiraachuu hin dandeenye. Ofin ajjeesa laa. Akka amma callistee deemaa jirtu immoo miti, hin gaabbita laa. Qoosaan jiru. Lati! Of ajjeese kaa. Ati of ajjeestee sitti deebi'ee akka barbaade natti taphachuu barbaadde. Naa deebisi kaa. Of ajjeesi, maal godhuudhaan? Dhiifama. Dhiifamni kee miidhama koon sirreessa. Dhiifamni kee wanta bade iddootti hin deebisa. Natti himi kaa. Dhiifamni kee wanta ati tokko tokkoon hojjettu hunduma isaan argachiisa. Dhiifamni kee onnee koo miidhame naa sirreessaan siin jedhe. Warra akka keedha waan barbaaddan gootanii deebitanii dhiifama jettanii irra nama dabarsiifachuu barbaaddu. Jaalala keessatti dhiifamni murteessaadha naan jettee turte. Hin dagattee? Dhiifama abdatanii balleessuun jaalala akka diigu sitti himeen ture. San dagatte. Akka hin deemne ofin ajjeesaan siin jedhe. In sobda. Amma of ajjeesutti na jaallatta osoo ta'e anammiitu turte. Anaaf yaaddee, anaaf miidhamta, jaalala keenyaaf anaaf of eeggatta turte. Amma erga barfate ofin ajjeesattee nan dorsisiin. Nagaatti. Maal hojjechuu dhufte? Latiin ishee wajjin si argeenyaan sin ajjeesaanaan jedheera. Maal hojjechuu si bara keenya dhufte? Amma kana maaliif na jibbeen? Akka nun hiriyyaa taane yoo beekaati. Anoon beekonta si wal gootan, garuu immoo sin jaalladha beekta, garuu immoo isatu natti hafa. Lakki, qodaa dheengaddaa bakka isaa baruu barbaade. Bilbileen sitti masiifuu na arga. Latii. Maal ishee buqqeedhaa fuuta, ishee faana na deemin siin hin jenneen? Lakkiin karaa irratti hin arginu. Ati garuu nama tuffata jedhu. Namni si tuffate hin jiru. Garuu jaalallee qofaan akka ati jiraattu hin barbaadu. Nuu deemi yoo fedha kee ta'e. Ishee kabajeen si dhiise. Si'a meeqan sitti himanii mucattii kana faana na deemiin siin taatu siin hin jenneen? Lakkiin dhugaa qodaa isa dheengaddaa bakka isaa na gaafachuu fetteedha. Maal taateeti? Kilaasiin jiran jedheen himlatiidhaan ammaa giifti. Seegaan jira, ammaan jalqabeeraadha ko. Maal taateetiin bashannana jettee kilaasii na hambiste? Maaf akkas turta? Gaafan qofaa taa'u namni maallaan jedha? Dafii kottaa abboo. Cheers. Nama qaba. Amma namni sun dhufutti hin ta'a. Eenoo amma argeera. Qarshii garuu walii galtaniittu miti. Ol seenaan jira. Haa ta'ushi. Otoon ija keetti siin dhangalaasiin kaasiti. Here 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 here. Pa, manichi immoo akkam bareeda. Maal fuuta siitii giifti? Kilaasiin jira naan hin jenne ati? Ha? Lakki, milatii koo. Maal kun immoo barumsatti jalqabde? Hin saalfannee wayii, naa deebisi, maal hojjetta asii? Maa inni hin qaanoftu, maaliif akkasitti durba rukuttate? Maaltu si geeshe? Ganama kaatee manni suura jaaloo waggaa 5 oliif tajaajila kennaa ture. Mana barumsaa artii baneera naan jette. Latii koo, dhiifamaa. Callisi. Kana booddee ishee gammachiisuuf jedhee ishee faana deeme, waan isheen barachuu feetu leenjii ogummaa fiilmii, leenjii kaameraa, suura kaasuu, viidiyoo waraabuu, ogummaa ediitingii, viidiyoo ediitii gochuu, suura ediitii gochuu, ogummaa kompiitaraas taanaan waan isheen barachuu barbaaddu keessaa filadhee ishee galmeesseen ba'e. Maal hojjetta ree asii amma? Deebisiif ka. Afaan maalii qabdiyyuu sii deebisti. Kilaasii eegalleerra naan jedhanii nan waaree booda deemi ittiin jedhee gara hojii hojii dhufe. Tarii mana barumsichaatu naannoo kanaadhaa yoo boqochuu dhufte ta'a. Maal eessa maaltu naannoo kana godhe? Innoo mana maxxansa faaktii irra keessa darbii sadaffaarradha. Isheenoo asiiti lama keessaa naaf fixxee sadaffaa dabalachuuf ta'aa jirti. Ka'i deema amma kilaasii. Barsiisuu eegalaniiru. Haadhoo korra immoo jaalallee koo biratti akka nan salphisne. Akkuma durbaa mattaa sobsiisin tole. Abshiira, akka durbaa. Abshiraan maal dharee akka durbaatti nagaadhani jettee haasofsiiste. Maatii kee na barsiisi jennaan si geessaa jira. Dur maaliin ture? Arraaf amaluma kana dhiisisiin jechuu kodha malee amala dhiiraa kana dhiisi. Dhiisi. Amala dhiiraa amni maa mudii makoodha malee. Har'aaf mudichuma kana dhiisi tole. Abshiira. Akkasitti immoo Natti amanii. Maakishaa. Nagaadha. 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 Bareeddu immoo mucaa bareedduu argatteetta. Jaalalli koo akkamiin agartere? Ara caddeedha. Irra baate. Ati obboleetti koo akkamiin agarte? Takkaasii haasofsiisu. Tole. Maqasiin isinitti ta'e deemaa rakkoon qabu. Biraazariin immoo chiikii caddee qaba abbe. Gabbiinaan zaccii madaka. Obboleettii keenya irraa gaggeessitee dhufuu hin dandeessaa? Sashiin akkas godhatu sitti hin tole miti amma daqiiqaa muraasa boodatti barta. Uff, itti baruun barbaadu diimna irraa gaggeessi. Maayinii rakkina jira moo? Lakki lakki. Abshir taphadhaa bakka. Argitee akka isheen itti godhattu namni ishee biratti na arge maallaan jedhanaan. Ingaaga geggeesseen hin dhufa. Deemi gaggeessinii kottu intalaa haadhi kee guddisa balleessite kana. Obboleettii koo tuffatte. Haa ta'u haala ishee sababa godhatteeti. Gaafa ati harmee koo kabajaan mana teessu tuqxu garuu callisee sin ilaalu. Maal goota ree? Maaliifin si rukkutu beektaa? Atis boora harmee taata. Gatiin harmee koo kabajuu fi sii nama boora harmee ta'uu danda'u rukutu. Amma na bukkeetii deemi. Ka'i kottu. Maa inni maal taatee dhiistee dhufte maazariidhaan si wal barsiise kaa? Ofii koyyuu baree hin fixne harmee barsiisuun na dhibe. Ofii koyyuu sirriitti isheen barreen jedhe. Maal ta'a Latiima faana adda baatanii jechuudha. Yeroo hunda akkasitti yeroo kee na faana dabarsite gammachuun koo baay'ee madachaa dachaa dabala. Gimbiin jiran ittiin jedhe maakiidhaan immoo. Hin hawwita kasamma. Har'ayyuu gimbii deemnaan hin dhufe malee torban tokkoof hin turaa naan jennaan hin dhufe malee amala isaa beektaam. Bilbila yeroo hundumaa iPhone iPhone jetti mitiire bilbila iPhone bareedduu tokko biteefiin sapiraayiziin ishee godha jedhee yaade beektaa. Haa ta'u maal goonaan miti garuu bakki nuti dhufne kun sitti toleera. Amma ammaa baay'ee dadhabeen lafa bashannanaa tokko dhaqe achittuu suura ittiin ka'u ta'a. Uff bakka callisaa wayi namatti tola akkamitti barte garuu. Turme turme deebiseen si bilbila. Maakiidhaa eeguun. Kan biraa. Bakka barbaadde sin bashannansiisa. Bakka bashannanaa kana kana beekna. Anis lafa bashannanaa kana beeka. Maal hojjetta siti? Gimbiin jira naan jenneeti? Ani immaa gammachuu kee fiixaan baasu fedhan si achi fiiga malee keen irra duukaas taa'u dhufe miti ishii. Maal na gammachiista? Bakka bashannanaa kana durbaa wajjin ooltee dhufaarta miti? Gaggeessitee dhufaarta gaammati. Hin saalfattuu isayyuu ani si gammachiisuuf jedheen eessa dhaqa kun immoo dhaabbadhu. Maal gootee na gammachiistan jechaan jira? Ani immaa yeroo hundumaa isa ta'e hawwitu gammachuu kee fiixaan si baasuuf jedheeni kiloomeetira hamma kana adeemee bilbila sii bituu dhufe malee. Dhugaa moo karatti na sobduu dhabdee kana malattee miti? Bilbila achi dhibee achi naan bittuu? Akka inni achi jiru wallaalee miti. Amma namummaa isaaf qulqullummaa isaatti gatii nama nuufini qubee elektirooniksii yaafadhee dhufee bite malee isa wallaalee miti. Yoo na amanuu baatte kunoote waaraantiinsa. Dhaabbadhu, dhaabbadhu maakii. Akkan dhaabbadhutti hin kaane lati. Ani immoo akkan si dhiisutti sin jaallanne egaa. Ani qilleensadha immoo kan na dhiistee hin jiraanneef. Mukeen kana ilaalime dhaabbachuu isaa qofan ilaalin. Kan isa cimsee jiru hiddee isaa lafa keessa tamsa'ee jirudha. Hiddi isaa citee jennaan goguu jalqaba. Kana maakiin beektu jettee natti maartaa reeti. Wanta ati hin beeknetu jira maakii. Jaalalli kees jireenya koo keessa akka hidda kanaatti tamsa'ee jira. Ati deemtee jennaan ani mukii hiddi isaa citedha. Maaloo na dhiistee hin deemin. Ni maakii. Hanga raasti jabaachuu hin danda'u miti bakka. Hin deemtu jechuudha. Nama na jaallatu akka kanaa dhiisee eessan deema. Latii koo. Oo. Alleebumii taphannu? Karaa kana irratti moo? Ee maal rakkina qaba maal? Ishi yoon argadhee si rukkute maal naa goota? Na futa. Ishi an adda adda. An immoo gos tokko. Tole jalqabuuf 1 2 3. Yes! Fidi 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 fidi. Fidi fidi. Maatoo dhaabbattee mareebamta jalaan buttu? Yoo ati na reebdee naam kanatti na futu. Kanaafuu dhaabbattee reebamuu qabda. Amma ati deemtee nama kan biraa fuutu an reebamu koo naa wayya. Dhugaamu. Dhugaa. Maaldha? Durba kan biraa wajjin si arge jedhu. Maal taata ure? Kanan sirraa fagaadheef bara akka durba kan biraa wajjin taatuuf miti. Maaliif dhare? Rinni koo sitti dhaga'amee akka natti deebitu fudha malee. Ahaa rinni kee natti dhaga'ame akkan sitti deebi'uu fi ana dhiistee sokkite. Amma immoo durba faana na agartee naafte. Ee nu amma garuu yaada koo jijjiireera wajjin taanu. Akkasii. Dhaabbadhu lati. Latii dhaabbadhu. Dhaabbadhu si jechaan jira miti. Anis barinaa fi manatti deebii jedheen malee intala wajjin walitti dhufeenya adda biraan qabu. Hundaa dandeessu koo yaa bara fakkaatu narra gaasif Jaalala keessatti xiiqiin hin barbaachisu. hin jirtu Dhugumaam Latii koo. rabbaanaaf si uume. Latii koo na dharraasise. Maal si dharraasise reenoo sii guutuuf qophiidha. Intala sana argaa jirta miti? Ee argaan jira baay'ee bareeddi. Dhaqii dhungadhu. Eh? Dhungadhu Eenyu dhaqii dhungadhu? Akkamittiin nama kan biraa dhungadhatutti jirtu sumaan si dhungadha. Mbi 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 dhaqii ishee dhungadhu. Maal isheen dhungadha tole? Hidhii ishee. Akkamittiin hidhii isheen dhungadha? Gaafa waadaa galii dhiyaan biraan dhungadhu dhiyaadha manaa koo malee dhiyaan waadaa galii. Na dharraasisaa jira kanaan immoo dhaqii dhungadhu. Ahaa utuun hidhii ishee dhungadhu arguu si dharraasise. Ee Ma dafi deemka. maal taasise dhiisis maal si dhungadha? Mbi bakka. Uuyi waana Dhaqii kaa. nan gubadhe si bira. Taa'uun hin danda'ama. Taa'eera. Turmee siin bilbilaa takka. Kottu meen deemna. Si kabaltee miti? Is bakka ishee siin kaballee si barbaanna. Dhugaa ishee nan kaballe naa barbaadda. Kotta. Na ajjeesisuus si hafe miti. Latii koo Oo. na dharraasisaa jira. Maal si dharraasisa irra immoo? Mucaan sun eenyudha beektaa? Eenyudha? Isheen illee gaaficha deemi dhungadhu jennaan si kabalte sana. Jaalallee isheedha. Deematu immoo aarii kee itti ba'i. Lakki maaliif nama karaa sarara taa'u Maal reeba? jechuudha isheen gaaficha durbaa waan taateef dhiistee mitiire? Inni kun dhiiradha waan ta'eef deemitu mini deemi. Maal taate akkamittiin nama karaa sarara taa'u deemee reebani? Na dharraasisaa jira iyyuudha. Deemi kaa deemi kaa inni si binna waan si dharraasise. Na dharraasisaa jira. Maal si dharraasise? Isa wajjin waltumaa. Deemitu. Isa reebu? Lakki kun haaf. Na dharraasisaa jira. Deemi. Maal taateeti? Adaraa mucaa kanaa fedhi dhiisi mucaa kanaa fedhi dhiisi adaraa rabbii fedhi. Ati mucaa kee fi jettee na dharraasisaa jira waan ta'eef deemitu mini. Ayii naqure. Daqiiqa. Ishoo latii ko. Latii latii latii. Haadhoo ko ammati dhiirani haadha qabda abbaa qabda ulfeessitee beekta. Otuma ulfeessitee hin beektu ta'e nama ulfaa gartee beektani haadha manaa kooti nama nama dha'u dharraasise takkaama isheen si dha'ee sokka. Tole waa'ee dhiirummaa koo sitti agarsiisa rakkoon qabu sitti na deeggarri naan jette kanas immoo siif hin reebama. Garuu mucaan keenni dhalatu kun hime waraana labsaa dhalachuu barbaade. Guuta koo uff. Isuma dhugumaa keenya dhooftee mati. Eenyuma seeteeti naan dhuftee natti taphatu. Ati mee amma yoomitti reebamtaan jedhee man durbis dhiirris reebasin yooma dhiira taataati. Dhiira maatiin sulfeesse hoo. Maal isin yeroo hundumaa kan akkasii godhu? Dhiifama maakii koo abbaa kootti ergaa na erge kanaaf hin barfadhe. Mee of ilaali umrii kee kanaan yeroo abbaa abbaa jettuun saalfattu? Maalittan saalfadhaa? Umrii abbaa isaatutti abbaa abbaa ittaayi? Barfachuu koof dhiifama. Na gadhiisi kana booddee si faana akka kanatti jiraachuun barbaadu. Ati mee guyyaa guutuu na faana ooli abbaan koo qofaa isaadha. Na faana buli abbaan koo qofaa isaadha. Biyya kan biraa deemnee bashannanna abbaan koo qofaa isaadha. Hin ga'a. Kana booddee yookiin anaan yookiin abbaa kee filadhu. Filannoo ana jaalallee kee yookiin abbaa kee filadhu naan jechaa jirtaayi. Eeyyee tura abbaan kee qofaa ta'e maal ta'a maaltu isaan nyaata? Ammayyuu qofaa isaan dhiisee dhufeen kottu hin deemna. Osaan jirum hoo. Maaki abbaa koo haadha sabbaas ta'e na guddise dhiisee na hordofa jettee deemaa jirtaayi. Har'a abbaa koo dhiisee si hordofee boor ijoollee keenyaan abbaa koo dhiisee haadha keessan hordofeen jedhaayi. Abbaan eenyu akka ta'e beektaa? Eenyudha? Abbaan gaachana, abbaan goota. Yeroo baay'ee haadholiin ni faarfamu. Haadholii sana dudduuba garuu abboolii utubaa ta'anii mana isaanii dhaabantu jira maaki. Beekaa ko atarraa abbaan kee akka isaan qofaa ta'an hin barbaaddu. Ijoollee keenyaafis abbaa gaarii taata jechuudha. Uff sin jaalladha. Latii koo. Oo, burtukaanii naa fidde? Ee. Otuman sin qabu ta'e mee an akka uuman ta'a. Otoo ati hin jirtu ta'e immoo eenyu fillaadhaan ture. Ati bar bakka buutuu haadha kodha, giiftii kodha. Uffee baay'een si jaalladha. Kan si caalu naaf hin jiru sin jaalladha ishee. Anis baay'eema tokko. Bareedduu akka keetii kana baguma rabbi naa laate. Damma dhaamati. Maazarii bilbilaara. Taaseen dhufa. Seeniin innati jaalala jaalala jette gururtu kun maal dhaasanuu manaan keessa dhimma kana bakka buutu haadha koodha. Maal boosati dhiiran taatu amma gaafa fuututti maal jaalalaaf yeroo kee guddaa. Faayidichumti maaldha? Maal maal yaadni kun? Waa'ee isa kanaa natti si beekaare, waa'ee isa situ nyaachaa jira kaani maaliin si beekaare? Obsi, mi'aa jaalalaa sadhaa jaalalaa osoo hin dhamdhamiin baruu hin dandeessu. Ba falaasama kee achi kaa'i. Ani warreen akka kee jaalala jaalala jedhaniin gorooran kanatti milkaa'uu isaanii hin argine. Umurii isaanii itti gubuu, akkasuma garaacha isaanii ittiin dhabuu malee milkaa'uu isaanii kan hin argine nama muraasaadha. Siniif haa ta'us ammoo haadha koo jedhee itti dhangaggaa'e. Nan ture miti latii koo. Eessa deeme ibsiin? Nutti naaf fakkaataam, jaalallee koo bukkeen deemaa jedhee fiigaa sokke. Ishi. Si yaade. Maaf natti deddeebitatii takkaan gaas jedheera miti? Har'as moo? Eeyyee no har'as. Dhiisamee kan hin dhiisne hin jiruun garuu maaki. Yeroo jettu. Har'a isa xumuraan si kadhachuu dhufe. Har'aa kaasee balbala keessan hin ga'u. Deebii kee xumuraatti. Sin barbaadu, deebiin koo xumuraa kanumadha. Hin sokkiin isa dhugumaa godhe. Hin sokki. Isa dhugumaan isiin. Maal ta'e? Mirri namaa isaaf hin galuu? Maal barbaadaa jirta? Suuqiin deemaa jira. Suuqii maalii barbaadda? Maaliif onnee kee hin dhaggeeffattu? Ati maaliif miira koo hin hubattu? Kottam. Baasisuu ree? Maal baasista? Mucaa ka birrii isaas akka hin qabne beektan ati beektamni. Otoo itti yaadiin gootamini ciruma waan baasitee dhus akka naasoo. Akkamitti baastate, akkamitti lubbuun baasanaan jedhe. Dormii kee keessa, hiriyoota kee keessa namni fayyaa baratu hin jiru. Akkamitti ji'a 3 guutuu taa'aa turtee reefu haasoo. Maalinni haa ta'u, hunduma dudduuba baata kilaasiidha. Waastiin jedheenyaa. Maaliin sitti himattee? Maal? Maalinni? Siin taane nyaanni kaafir? Latii maasitee ji'a sadan kana dura. Ji'a isa kana Ji'a 3 dura. Ishi. Guyyaa gammachuu wayii waliin dabarsine. Anniversary waggaa lammaffaa keenya. Eenoo. Gaafa sana wajjin bulee hin ta'e yaadatta ta'e. Amma kanaaf iyyuu maalti maal ta'e naan jedhaa jirta? Kanaaf iyyuu jaan sitti yaannee waan inni yaadu ture. Itti yaanne jetta, ji'a 3 guutuu eessa baatee reefu fudhatte? Barriin ture lafee eegaan ture Fireedii koo. Ji'a 3 guutuu eeddee irratti himta? Lakkaan reefu naqee ilaalamaan Fireedii koo eegaan ture dhugaa. Maal eegdaa reefu, ji'a 3 guutuu maal eegda? Har'a akkamitti natti himta? Maal akkan hojjedhu hin beektu ati? Bara nan eebbifamaa man. Ani soo bara dhuftu na eebbifamaa maarree. Maarree, maatiin koo akka sanatti na eegan hin beektu. Ani maatii koodhaa fi mana barumsaa kanaati eebbifamee waancaa fuudhee dhaquu malee karoora mucaa fuudhee dhaqiitii hin qabu. Anoo ani moo anoo. Ati maal godhu, ji'a 3 guutuu maal baratta? Barumsa ati barattu, doormii kee keessa, hiriyoota kee keessa namni fayyaa baratu hin jiru. Akkamitti ji'a 3 guutuu taa'aa turtee reefu haasoo? Baasisuu ree? Maal baasista? Mucaa ka birrii isaas akka hin qabne beektan ati beektamni. Otoo itti yaadiin gootamini ciruma waan baasitee dhus akka naasoo. Akkamitti baastate, akkamitti lubbuun baasanaan jedhe? Maal godhu ree shilatii? Hin beeku, waan ta'u hin beeku, bakka anuma waan anis waan hin godhu hin beeku. Ani bara kana nan eebbifamaa siin jedheera, barumsa koo dhiisee immoo akkamitti ishee akkami godhu, ishee maal akkamitti waa tokko gochuu danda'an, ishee maal godhu? Qo'ati maa ofirra hin jirtu hin jedheen, ji'a 3 guutuu maal hojjettaan siin jedhee mani eessa baatee bara? Lati shakkiin ture. Lati. Siifoo, waan hin godhu hin qabamu. Dhugaa waan hin godhu. Sinniisu naan jennee. Maarree, sinniisu ammas yoomin sinniisa siin jedhe, kan ammoo waan hin godhu hin qabu, maatiin koo na eeguu siin jedheera. Shin baasisna lati shin baasisna. Akkamitti ciruma waan akkasiin goonu? Ciruma waan akkasiin goonu, ani waan hin godhu hin beeku. Waan akkasii immoo ciruma hin goonu. Maal jechuudha? Maal fanta maal fallu ishii? Hin beeku. Hin beeku. Lati koo. Hin beeku, guyyaa adda biraa sonam nan sokka. Eessa dhaqxe shi na dhiistee? Waan biraa. Lati. Lati. Ciao. Lati. Lati. Cikittii ishee arabaa dhufte sanatti bakka na cannaqaaraan birrii sitti transfer godheera, birrii hunduma isaa hin qabuun jedha, akkaawuntii koo itti agarsiisa. Dhugumatti hin kennu, bakka naaf siif waa ennaa hin qabuun jedha. Maal barumsaaf barumsa na dhowwatte? Hoo. Hello, Mootii. Oo matti. Nagaa. Nagaa koodha maal ta'e maal 50tti bilbiltaa? Lakki, birrichaa akka tana ergitu barbaade. Maal taate hin jiru, bakka nan saamame, mootuna bukkee jiraate siin kennu ani maal iyyisiisate? Fedha kennatti ergite nama immoo hin jiru. Maaloo, maal jedhin, maatii kootti gala, maatiin kun eeguun dabbee birricha hunda isaa beektan naa filaadhe. Nan saamameetti hin jedhi, rakkina maalii qabaree hoo? Duuba keenya baafna. Maal taateeti, maaliif nu hordoftaa hin jiru, motuu jiratee siin kennu ani? Waan tokko na bukkee hin jiru, hattoota qabeenya saame, kun akkaawuntii qobanee siif hin agarsiisa, waan tokko hin jiru, hin jiru, miqqaa halkan hangina qabanii waan narraa fuudhanii hunduma isaatti hin deebise malee maaliin godhan silaatii siif hin kennu ani? Waan tokko na bukkee hin jiru. Dafee waggaa 9 hojjedhe hundumsaayyuu. Hin jiru, na saaman malee na siif hin kennu silaate. Biyya ormaatti takka dafqite, dafqa namaa maaliin godhan hin jiru, kuni bakka kan hin godhan hin jiru. Nagaan alaadhaan immoo lafaan fideesi maal jedheen galeesse maal godhu. Atis akka kuni nan saamame, qarshiin harkaa badeeraa fi ittiin maatii kootti malee waan hin godhu. Nammoon hordofiin lammata. Obboleetti, akkaawuntii kee kan natti. Maal godha? Ani riyaasaadha. Biricha akkaawuntii koo irratti dabarsi. Birichi immoo dafqe. Kanaaf sii dabarsuu fedheen. Maal akkas godha? Mucaan kun tarii boranaanis naganuu danda'a. 1000. Darbeera. Guddaa naaf galee. Rakkoon qabu maal jechuudha kun? Rakkoo guddaa galata. Kun akka keedha, waan ichi godhe kan biraan qabu. Rakkoon qabu. Hello. Hello. Ottu bakka achiikitti irraati adda beera fa'aa jennaati. Ana biricha deebiseera. Maal jettu? Akkasiidha kaa. Maaloo, doktarichi maal naan jedhee beektaa? Ji'a 2 qofa qabda naan jedheen. Otuullee jalqaba gaafa inni si funuunsisuu jalqabu dhuftee teessi wallaanuu dandeenyaa naan jedhani. Amma garuu fala tokkoon qabdu, ji'a 2 achi bakka umuriitti lafa kanarraa qabdu ji'a 2dhaa naan jedhani. Ammayyuu kunoo na funuunsaa jira. Isa mitiim dhiisi, maal jedheen obboleettii kootti hima? Ana malee waan tokko akka isheen hin qabne beekta. Lafa kanarratti ana malee eenyuun akka isheen hin qabne beekta. Ishi maal jedheen itti hima? Ani du'uufidhaa, ji'a 2 qofan qaba lafa kanarraati jedheen itti hima. Maaltis itti dhaga'ama yeroo sana? An koo miti mani. Haa ta'u, ishi bakka. Ishi naasona. Ciao. Lati, Oo, maaf nu dhoksite? Na dhageessee. Eenyu maaf nu dhoksite? Naa maal jedhee akkan sitti himuu barbaadde? Dooktariin ji'a 2n kanaa lubbuun kee lafa kanarraatiin badaanaan jedhe akkan siin jedhu barbaadde? Maal akkan siin jedhu barbaadde? Ati kana booddee nama hin qabdu, lubbuun kee lafa kanarraa baduufidha akkan siin jedhu barbaadde? Maal jedhee akkan sitti himuu barbaaddee turte? Lati koo fayyitaa. Dooktarri ji'a 2 qofa lafa kanarraa qabdaa naan jedhe. Na dhageessa, akkuma jecha dooktara amantee gochaa Waaqayyo samanii ka'a. Kana caalaa abdii ija tokko hin qabu, mana abdii lafa kanarraatiin qabu bakka. Fayyitaa. Maaliin fayyaa, maalii waa tokko? Kunoo nagartuu, bakka an abdii tokko hin qabu bakka. Amma ammaa dhiigni na keessaa cobu kun akkamittiin na fayyisa? Fayyitaa, akkuma jecha dooktara amantee gocha Waaqayyo samanii ka'a. Waaqayyo si fayyisa, Lati koo. Ani qofaatti nafaatti sin duutu. Dargaggummaa keetti hin duutu, Waaqayyo jira tolee. Atutu namni si ganeeti maal goota? Isheen hin deema. Maalin godhaa, deemee man barattaa ta'e dhufa malee xiqqoo malee. Ammoo na jibbisiisuu keessa ba'ee jira. Maal jedhiin adda baa, sila hoo sin jaalladha jedhiin keessa gale. Ammayyuu isa bira naqaa qaba. Maal taate? Naman na gane. Eenyudha? Biyyaa keedhaa? Eeyyee, hiriyaa koodha. Nama namanii Waasitti moo nama sitti dhiyoo jiruu fi firoottan keedha kan sii ganu yeroo baay'ee. Atutu namni si ganeeti maal goota? Isheen hin deema ka, maal hojjechuun wajjin haasa'a. Ah, Dhugaa. Anis dhiisanii deemuure. Dhiisi deema. Nama na ganu naannoo isaa dhaabachuu dhiisu. Nama sii ganu maal hojjechuu naannoo isaa dhaabattare? Haa ta'u bakka. Hoodhu. Maal kun? Kennaa kee dhoo. Kennaa kana bari yoo adda baane malee harka korraan baasu naan jettee turte. Maarree, adda baanee irraa gantuu biraa maaliin fuudha? As dudduuba kee ilaalime. An kan jedhu garuu ammatonni kee isin fuudha siin jedheeti maal gochuufati? Eenyudhaan? Anaan moo? Arrammaa natti heerumta jedheen gaafadha. Dhuguman jaalladhaan sitti fakkaate? Sanni qoosuu, sanni na kolfisiisuu, sanni na bashannansiisuu, gaafan gaddu na kolfisiisa. Kanaaf hin jaalladhaan malee jaalala dhugumaa seetee akkasuma waggaa 2 wajjin dabarseereeti. Ka waggaa 2 duukaa jiraadheera natti heerumtaa jedheen gaafadha. Tin godha kanas. Amma tin jaallattuu ni kaa. Maalin irraa fuudha? An qoosaa isaa duwwaan jaalladha bakka. Qoosaa isaa? Hello. Ana ammoo qoosaa koo jaallattaa ati. Nu dhagaa olii. Siinis qoosaa keessan jaalladha. As dudduuba kee ilaalime. Qoosaa barbaadda taanaan jireenya namaa irratti qoosama miti. Guddaa galatoom. Qubeelaa baachaa ture. Wayyoo kaa siif gochuuf ture taamyoon. Ayii. Dugda natti gatte. Wanta wajjin dabarsinee hundumaaf guddaa galatoom. Garuu immoo kanaan booddee wajjin ta'uu hin dandeenyu. Maaliif? Inni sooressadha. Isa immoo dhiisuu hin danda'u. Tole, yeroo gaarii qabaadhaa tole. Jireenya gaariis wajjin akka isin jiraattan abdiin qaba. Heerumaan jiraan siin jedhe. Garuu ati immoo gaddaan jirtu. Sitti tolaa jira moo? Gadduun qaban ture. Ati silumayyuu hin sobda. Nan jaallattu mati garuu. Utuu dhuguma na jaallatte ta'e miira gaddaa xinnooma isheellee xinnooma isheellee sirraa nan argan ture. Meemmee jaalalli isaa isa kamidha? Heerumaan jira gaafa jettuun. Deemi tolee jedhee kolfee kan gaggeessuun. Tole ammayyuu nagaatti yeroo gaarii qabaadhaa. Argiteetti sobaadha. Silumayyuu nan jaallattu ati. Bagan si dhiiseeyyuu nama kan biraatti heerume. Soba, sobaadha ishee ati. Yoomiyyuu na jaallatteeyyuu hin beektu ati. Argiteetti nan jaallattu. Wantuma dubbattu illee hin dhabdee miti? Eenoo sin jaalladhu. Har'a na faana hin bultu taanaan jaalalli koof jaalalli keessa xumuraa. Taa'i. Har'a maaliif akkan si barbaade beektaa? Maal ture abbaa koo? Har'a wal faana buluu qabna siree qabeera waan ta'eef waliin bulla. Maal jechuudha? Afaan Oromoon haasa'aa jira miti wal faana bullaa. Waan kana irratti bare yeroo baay'ee haasofneerra. Har'a immoo raawwanna ka. An gaa'ila dura si faana waan tokko gochuu hin barbaadu. Siin maaltu shamarran kaan irraa adda si godhaa? Maaliif ariifattaa ati? Booddees bar kanuma kee dhamte ani. Booddee kan koo erga taateeti har'a maaliif na didda? Maal taateeti an barattuudhaam? Barumsuma kooyyuu baradhee hin fixne. Wajjin buluu keenya barumsa wajjin maaltu walitti fidere? Warri balatan jaalallee isaanii wajjin bulaan jira moo? Har'a wal faana bullaa jedheera. Xumureera maaltu akkas si godha si? Addadha moo ati warra kaan irraa? Yoo dhuguma na jaallatta ta'e har'a na faana buluu qabda. Hin ta'u. Maaliif? Ta'uu hin danda'u kaa. Sittin himaa na dhaggeeffadhu. Har'a na faana hin bultu taanaan jaalalli koof jaalalli keessa xumuraa. Ka'iitii naa deemi. Lammaffaas miilla koo bukkee akka naan dhaabbanne. Amma deemtee garuu booddee nan gaabbe jettee akka hin dhufne. Dhiifama. Yoo wajjin bullee malee nan jaallatu taanaan. Ciao. Kottuuti gaafa jaalalleen kee heerumtu gammachuu ishee irratti hirmaadhu. Latii koo! Maakii koo. Naa jirtaayi? Dafii galama manatti. Dafin siin jedhe. Gali siin jechaa ramni gali. Siiniif gurbaa obboleettii keenya kan hin guddifanneef nama kakeetti dabarsinee kennuuf miti. Naannoo kanarra kan itti marmaartu immoo ga'uu qabammaa kaasee. Hamman jirreen udaan jirmaa jedhan. Jiinsii tokko jijjiirrattee fi waan obboleettii keenya madaalu sitti fakkaata? Kosii. Jaalalli baru laagaan qabu. Nuti immoo ulaagaatti goonee nama akka kee duukaa akka isheen hin taane murteessineerra. Kana irrattis immoo amma isheen heerumuuf jetti. Ani immoo guyyaa cidha ishee sana waraqata waamichaa ispoonsara siif hin ta'a. Kottuuti gaafa jaalalleen kee heerumtu gammachuu ishee irratti hirmaadhu. Amma deemi gaa. Ani garuu asuman tura. Hin deemu. Sababii maali? Asuma dhaabbadheen si eega. Hin deemu. Deebiin dhufu nan eegin. Sin eega. Waan gatii hin qabneef hin dhaabatin. Nama deebi'ee hin dhufnes hin eegin. Nan dhaabbadha. An barsiin jaalladhu jaalalan siif qabus xumureera. Sin eega. Yoo sii danda'ame atis deemi jireenya haaraa jalqabi. Nan dhaabbadha. Sin eegas. Maaliif? Sababiin isaa wanti hundumtuu hin jijjiirama. Akka har'aa miti. Dabalatees immoo jaalalli obsaadha. Sin jaalladha siin jedhaan immoo obsaan qabu taanaan maal isaan si jaalladhere. Akkuma deemte kana gaaf tokko deebitee adeemaa naa dhufta. Yoomiyyuu taanaan immoo jaalalli mo'adha. Ani immoo siif mo'ameera. Gaaf tokko immoo atis naaf hin mo'amta. Maakii koo deemi rakkoo hin qabu. Miilla amma si fuudhee deeme gaaf tokko immoo deebisee si fida. Otuun siin qabu ta'e akkam ta'a? Maal wantichi? Silaa si dhiisee eessan deeman ture? Naan galle. Jechuun qoosaadha kaa? Qoosaan akkas eessa jira fokkistu? Silaafiyyuu si eeguun nufu. Fincaaniin dhaqee dhufa. Tole tole tole. Dhuftee? Maali ni dhamdhamni isaayi? Isa kan kootii dhugdeeti. Lakkii hara kanuma kon dhugeen manoo. Qorichatti sii naqeen tureem qoricha kee. Garuu immoo natu si jalaa dhuge fakkaata. Tinaanaxxee turtee? Akka hin ajjeesne kaa. Qoy ittiin sii naqa adda bira. Isa kan keetiin dhuge fakkaata. Dhugi baqqaa waliin makadhu. Waa raawwachuun dura garuu waa hubachuun gaariidha. Jaalala natti agarsiisteef galatoom. Rakkina hin qabu. Hiriyyaa makeellee na godhadhu kaa. Narraan fagaatin. Jireenya keessatti wantan baradhe tokko sitti himu, onnee ofii kee miidhiin wal'aanuuf gaafa yaaltu, onnee kan ofii keetii madeessita. Nama jaalalaan miidhame gaafa jaallattu, jaalalaan miidhamta. Wantan godhe hunda isaa siif jechan godhe. Anaaf jettee osoo nama adda biraa jaallattu dhoksitee na faana haasofte. Yoo barte hin miidhamta jedheeni. Amma hoo? Barteetta. Miidhameeras. Ciao. Beekta anaan anatu silaa jiruu keefi jiraata.